dubbii jireenyaa isinitti mul'ifeerra nagaan araar jaalal tokkummaan hafuura qulqulluu bakkaaf gola qixa jirtan hundumaatti nagaan Kiristoos isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu obboloonni maatii koo taatan guddaa eebbifamaa viidiyoo kanaaf ilaalaa. Warreen immoo maatii koo hin taane hundumti keessan maatii naaf ta'a. Dubbii jireenyaan dubbadha. Dubbii jireenyaa, dubbii dhugaa, dubbii ulfina naaf laatu. Zimmi jedhee bahee qabaxxaruurraa dubbii sagalee Waaqayyoo isa du'aa nama kaasu, isa biddeena, isa jireenya, isa ulfina, isa kabajaa kana nan dubbadha. Ameen. Yoo waan biraa dubbanne, yoo waa'ee biyya lafaa dubbanne, yoo waa'ee keenya dubbanne, yoo waa'ee namaa dubbanne, inni la'anaaf ulfina miti. Ulfinni koo Kiristoos waan ta'eef, ulfinni koo as keessa jira waan ta'eef, isa kana dubbachuudhaaf kana booda duubatti hin deebi'u. Giddii dhaggeeffatta. Anaa jettee miti, ofumaaf ofitti si waama. Kanaaf biddeena jireenyaati wangeelli. Ulfina wangeelli, jireenya wangeelli. Warri lubbuun aaraan Waaqayyoon hin fudhanne jireenyi gooftaa malee hin jiru. Jireenyis ulfinnis Kiristoosidha. Isa kanadha. Jireenyi Kiristoosidha. Dafiitii amala kee dafiitii jijjiirradhu. Dafii qalbii kee jijjiirradhu. Gara Kiristoositti deebi. Kiristoos jireenya waan ta'eef. Kiristoos isa nuuf jedhee, isa cubbuu keenya, cubbuu biyya lafaa kana hundumaaf jedhee, isa nuuf jedhee biyya lafaa kana foon uffatee dhufeedha. Kiristoos isa nuuf jedhee fannifameedha. Kiristoos isa nuuf jedhee du'eedha. Kiristoos isa nuuf jedhee asiif achi gaggaragalchanii reebaniidha. Kiristoos isa nuuf jedhee itti tufameedha. Isa nuuf jedhee xoofoo hadhaa dhugeedha. Isa nuuf jedhee jirma jiidhaa sana nuuf baateedha. Isa nuuf jedhee fannoo irratti nuuf fannifameedha. Kiristoos isa kana. Kanaaf Kiristoosin fayyisaa lubbuu kee godhii fudhu. Gaafa sana jireenya amma si qabate, salphina amma si qabate gara bu'ee dhabda. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf ulfinni Kiristoosiin malee hin jiru. Akkana jedhamti irree sagalee Waaqayyoo irratti. Karaa abbaa kootii malee gara koo dhufuu namni tokkoyyuu akka hin dandeenye. Gara Kiristoos dhaquu namni akka hin dandeenye. Du'a lama hin du'in lubbuu nana. Du'a lama jechuun gaafa duute fooniinis duute hafuuraanis hin du'in. Hafuurri keenni Kiristoos keessaa ba'e akka garsaa dhaquu fi Kiristoosiin fudhadhu. Dubbii jireenyaatu kun. Kanaaf mee har'a viidiyoon koo yeroo waraabu nan fixachiisu yaada koo jechuudha. Walitti akka nama baruun barreechuudhaan gayoona beeka garuu bilbila kootu baay'ee rakkisaadha. Kanaaf gara fuulduraatti bal'inaan viidiyoo dheeraa sagalee Waaqayyoo dubbadhee sagalee isa jireenyaa kana, sagalee isa ulfinaa kana dubbadhee nan dhufachuudha. Kana booda jechuudha miidiyaan kun miidiyaa sagalee Waaqayyoo dubbadhuudha malee duubatti wanti na deebisu hin jiru. Kanaaf ulfinni koo Kiristoosii waan ta'eef, ulfinni koo as keessa jira waan ta'eef, diinni koo salphata yoon kana dubbadhe waan ta'eef, dubbii jireenyaa, dubbii ulfinaa, dubbii kabajaa, dubbii ulfina kootiiti kun. Kanaaf Kiristoos ulfina waan ta'eef guddiin akkana jedhama caafaa faarfannaa boqonnaa 99 irratti lakkoofsa kurratti Waaqayyo mootiidha. Sababbii kanaaf sabni hundinuu irrooma. Inni teessoo isa kiruubeel baatanii irraa jira. Sababbii kanaaf lafti hin socho'a. Waaqayyo Xiyoonitti guddaadha. Inni saba hundumaa irratti ol jedhaadha. Inni saba hundumaa irratti ol jedhaadha.
maqaa kee isa guddaadhaa fi isa sodaatamaadhaafis galata haa galchan. Inni dhuguma qulqulluudha. Aangoon mootichaa wanta dhugaa ta'e hin jaallata. Ati wanta qajeelaa ta'e jabeessitee dhaabdeetta. Dhugaan qajeelummaanis Yaaqoob keessatti akka argamu gooteetta. Waaqayyoon gooftaa kee ulfinaan ol kaasaa. Ulfinaan ol kaasaa. Ejjeta miilla isaa jalatti isaaf sagadaa. Ejjeta miilla isaa jalatti isaaf sagadaa. Museenii fi Harooni lubboota isa keessa turani. Saamu'eelis immoo warra maqaa isaa waammatanii keessaa tokko ture. Isaan Waaqayyoon waammatanii innis isaaniif deebise. Inni utubaa duumessa keessaa isaanitti dubbate. Isaan immoo abboomii isaaf dhugaa ba'uu seerrata inni isaaniif kennes eeganiiru. Seerrata inni isaaniif kennes eeganiiru. Yaa Waaqayyo gooftaa keenya, ati deebii isaaniif kennitee Waaqayyoon isa isaaniif dhiisuu hojii isaanii irrattis isa haala isaaniitti ba'uu taateettaafi. Waaqayyoon gooftaan keenya ulfina ol kaasaa. Waaqayyo gooftaan keenya qulqulluudha. Tulluu isaa isa qulqullaa'aa irratti isaaf sagadaa jira. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Tulluu isaa isa qulqullaa'aa irratti isaaf sagadaa. Iddoo kanatti faarfannaan ifama guddina Waaqayyoo ol kaasuun Waaqayyoodhaan galateeffadhaa. Waaqayyoodhaan guddaadha Waaqayyo. Guddummaa isaa dubbadhaa. Guddummaa isaa lallabaa. Guddummaa isaa ol kaasaa. Ejjeta miilla isaa jalatti isaaf sagadaa. Isa galateeffadhaa. Isaaf maal godhaa jedhaa?